السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا حي يا قيوم. درسي تينيا كتا سديتفاتي كتاب التوحيد، باب الشفاعة keessa jirra jechuudha. Insha Allah sirriitti na hordofaa, na jala deemaa, akka gaariitti qo'adhaa, bikka isin dhibdees nu gaafadhaa. Baabu shafaa'a, baaba kana keessatti baaba magantaa itti dubbannaa jee magantaa. وقول الله عز وجل، جتش ربي قلتهتي: وأنذر، يا إرجماقي محمد صلى الله عليه وسلم، دنيني دنينيف تكا غورسي، به قرآن خنان، قرآن خنان غورسي، الذين إسانوان يخافون صداتا أن يحشروا، oofamuu kan sodaatan san dinniinii fi takka gorsiinii quraana kanaan، إلى ربهم، gara rabbii isaanitti kaafamuu oofamuu isaanowwan sodaatan qur'aana kanaan gorsiinii. ليس لهم، isaaniif hin taane، من دونه، rabbii gaditti، ولي، tiisaan، ولي، aana aantiin، ولا شفيع، ammallee maganteeffamaan ka isaaniif hin jirre isaan saniif dinniin yaa ergamaa kiyya Muhammad sallallahu alaihi wasallam takka gorsiinii jaa rabbiin. وأنذر به، gorsi yaa ergamaa kiyya Muhammad sallallahu alaihi wasallam، به، qur'aana kanaan، الذين، isaanowwan، يخافون، sodaatan، أن يحشروا، oofamuu warreen sodaatan saniif dinniinii takka gorsii qur'aana kanaan، إلى ربهم، gara rabbii isaanitti oofamuu warreen sodaatan saniif dinniin. ليس لهم، isaaniif hin taane، من دونه، rabbii gaditti، ولي، aanaa aantiin، ولي، tiisaan، ولا شفيع، maganta seenaanis ka magantaa isaaniif seenu ka isaaniif hin taane isaan saniif dinniinii je rabbiin subhaanahu wa ta'ala takka gorsiin qur'aana kanaan. Kanaaf guyyaa qiyaamaa magantaan ka magantaa seenu hin jiru jechuu, yoo rabbiin isaaf kanne malee jechuu. وقوله، ammallee jecha rabbii ol taheeti: قل، جئ يا محمد صلى الله عليه وسلم، لله، ربما قفافي، الشفاعة، مغنتان، جميعا، مغنتان شفاتو ربما قفافي، ربما قبا ملي نم tokkolleen hin qabu jechuu magantaa. وقوله، جتش ربي قلتهتي أملي: قل لله الشفاعة جميعا. قل، جئين يا محمد صلى الله عليه وسلم، لله، ربما قفافي، الشفاعة جميعا، مغنتان شفاتو ربما قفافي يجو. وقوله، أما اللي جتش ربي قلتهتي: وكم، هدودا، من ملك في السماوات، malaayikaan hedduudha samii keessatti tan argamtu jechu, samii keessatti tan argamtu tan jirtu hedduudha. لا تغني، hin deebisan، شفاعتهم، magantaan isaanii sun، شيئا، waan takkallee namarraa hin deebisanii. وكم، hedduudha، من ملك، malaayikaan hedduudha، في السماوات، samii keessa, samiiwwan keessa hedduudha. Malaayikaan rabbii samii tana keessatti hedduudha. لا تغني، hin deebistu، شفاعتهم، magantaan isaanii hin deebiftu، شيئا، waan takkallee namarraa hin deebiftu. إلا من بعد أن يأذن الله، eega rabbiin hayyama godhe booda, eega rabbiin hayyama isaaniif godhe booda yoo taate malee, eega rabbiin hayyama isaaniif godhe booda yoo taate malee. لمن يشاء، nama fedheef sanuu، ويرضى، nama jaalateef, nama irraa jaalateef rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa eega hayyama isaaniif godhe. Booda yoo taate malee magantaan isaanii humaa takka isaaniif deebisuu hin dandeessu. Ilma namaa kanaaf waa takka illee deebisuu hin dandeessu. Malaayikummaan samii keessa jirtu jechuudha. Wakam min malakin malaayikarraa hedduudha jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa samiiwwan keessa kan argamu. Laa tugnii shafaa'atuhum magantaan isaanii hin deebiftu. Shay'an waan takkallee ilma namaa kanarraa hin deebiftu. Subhaanallah. Illaa min ba'di an ya'adhana Allahu eega Rabbiin hayyama godhe yoo taate malee. Liman yashaa nama fedheef eega Rabbiin hayyama godhe boodaa yoo taate malee magantaan isaanii abadan ilma namaa kanaaf humaa takka hin gootu jechuudha. Wayarda ammallee Rabbiin nama jaalate takka karraa jaalate yoo taate malee eegagaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaaniif kanne malee waan takkallee isaanirraa deebisuu hin danda'ani jaa Rabbiin. Kanaaf magantaan tanuma Rabbiiti jechuudha. Ummata mushrikaatiitu Maariyaam ታማልደናለች ጃን አማላጅ ትሆንልናለች ጃን kaanis ummanni akka Sheekhanaa Huseenis akka Abdulqaadirii Sabaadirii sheekootii yaammatan hundinuu Rabbi biratti magantaa nuu seenanii jaaniiti agartee iyyanii jechuudha. Kanaaf magantaan tanuma Rabbii qofa jechuudha. Nam tokkolleen hin qabu. Sanuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa yoonii fi namaaf kanne hayyama isaatiin Rabbiin malaayikaafis kanna, ambiyaafis kanna, ilma namaa kanaafis kanna jechuudha. Nama jaalateef kanna sanuu Rabbiin. Ka addunyaa irratti ibaadaa isaarraa jaalate, jecha isaa kanarraa jaalatee fi Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kannaafi jechuudha. Sanuu hayyama isaatiin jechuudha. Kanaafuu Rabbuma bira jirti jechuu magantaan. Isumaatu qabaa jechuudha. Waqawluhu ammallee jecha Rabbiiti. Jecha Rabbii ol taheeti. Man dhaa eenyu alladhii inni sanuu yashfa'u magantaa seenu cindahu Rabbi biratti ka magantaa seenu eenyu inni illaa bi'idhni hayyama isaatiin malee. Namni magantaa seenu Rabbi biratti eenyu inni yaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hayyama isaatiin malee. Kanaaf hayyama Rabbiin maletti namni magantaa seenuu hin jiru jechuudha. Nam tokkollee magantaa hin qabu jechuudha. Waqawluhu ammallee jecha Rabbii ol taheeti. Man dha alladhii eenyu inni yashfa'u magantaa seenu cindahu Rabbi biratti illaa bi'idhnihi hayyama isaatiin maletti namni Rabbi biratti magantaa seenu eenyu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akkana jedha jechuudha. Magantaa nam tokkolleen hin qabu jechuudha. Rabbiitu qaba, Rabbiitu hayyama isaatiin nama fedheef kanna jechuudha. Waqawluhu ammallee jecha Rabbii ol taheeti. Qul ud'uu qul yaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam je'iin ud'uu yaammadha alladhiina isaanowwan zacamtum jettan min duunillaahi Rabbii gaditti isin yaammattan yaammadhaa je'iini. Agartee shariika Rabbiiti annahum shurakaa shariika Rabbiiti jettanii warreen isin yaammachaa turtan san Rabbii gaditti yaammadhaa je'iini. Qul yaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ud'uu yaammadhaa je'iini. قل ادعوا الذين إسانوان زعمتم جتا من دون الله زعمتم من دون الله خربي قدت يامتن سن خربي قدت شريكك أنهم شركاء شريك الله جتني خيامتن سن مي يامت جئيني يا إرقم أخي محمد صلى الله عليه وسلم. لا يملكون واهن قبني جا ربي سبحانه وتعالى تكا لا يملكون أي لا يقدرون واهن دندهن مثقال ذرة حاجة متئت لي وأمو هندندهني جا ربي سبحانه وتعالى تكا حاجة متئت لي واهن قبني وان أمن في السماوات سمي وان قيستي في ولا في الأرض دجتنا قيست اللي. Waan isaan qaban hin jiru jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Laa yamlikuuna, waa hin qaban, takka waa hin dandahan, mithqaala dharratin, haga mixi waa hin qabani waan uuman samii tana keessattii fi samaawaati walaa fil ardi, dachii tana keessattis samii tana keessattis waan isaan uuman waa takkallee hin qabanii, haga mixii takkallee. Wanni isin Rabbii gaditti gabbartan sun humaa takkallee isiniif godhuu hin dandahan, takka waan takkallee samii tana keessattis godhuu hin dandahan, uumuus hin danda'an. Wamaa lahum, ammallee isaaniif hin taane, fiihimaa, samii tana keessattii fi dachii tana keessatti, min shirkin, isaaniif ammallee shariikni isaaniif hin taane jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Haya. وقوله، ammallee jecha Allahaati. وقوله قل ادعوا الذين، قل يا محمد صلى الله عليه وسلم جئين، ادعوا يا مدى، الذين إسانوان زعمتم جدا من دون الله، ربي قدتي يا متن سن كان جدا سن يا مدى جئيني، إسان سن شريك اللهاتي هريا ربي تجدني ربي شريكك أبجدتني خيام مچا كان جتشا ترتن مي يا مدى جئيني. لا يملكون، وإسان هنقبن وإسان هندندهن، مثقال ذرة، حاجة متئت اللي وأمو هندندهن، وأمو أمالي وان تكالي هنقبني في السماوات، سمي تربني في دجي تربان تنخيست اللي وهنقبني إجا ربي سبحانه وتعالى. قال أبو عباس، قال أبو العباس، أبو العباس أبان عباس أحمد بن تيمية رحمه الله تعالى، شيخ الإسلام إسيجو رحمه الله تعالى: نفى الله ربي ندبم سيسي لال، نفى الله ربي ندبم سيسي عما سواه، وان إسمالي جرر ربي ندبم سيسي، وان إسمالي جرر ربي ندبم سيسي كل ما يتعلق به، شوفوا وان رراسني إسد، المشركون، مشركوني وانما شوفا إسد رراسا ربين وان إسمالي جرر ندبم سيسي. قال أبو عباس نجي آية كان كيست ربين نفى الله ربي ندبم سيسي عما سواه، وان إسمالي جرر ندبم سيسي كل ما يتعلق به، شوفا وان الراسو به ست المنما، المشركون، مشركوني وان إستر الراسو كان دراه ربين إسمالي وان جرر ندبم سيسي. فنفى أمالي ندبم سيسي ربين أن يكون تهون لغيره، وان إسمالي جروف إسافتهون ندبم سيسي، ملكون ملكم من إسانفته ندبم سيسي، أو قسط منه، أما اللي تكا قودني تكو سنراتهون إيشا سنراتهون ربي ندبم سيسي، أو يكون أما اللي تهون ربي ندبم سيسي عونا غرغارسا ربي افتهون لله، ربي افتهون ربي ندبم سيسي. واسدي دبم سيسي لال ملكين ربي سبحانه وتعالى وان إسمالي جروف، وان إسمالي جروف ربي ندبم سيسي يجو. فكينياف ربي سميتنا دجيتنا إسات أومي يجو، كإسا وجي موتماتنا وجين أومي تقلين هنجرو ربي ندبم سيسي يجو، نم تقو في اللي أكهن تاني دبم سيسي يجو. تكا أو قسط منه، قودة تقو أغرتي قودة تقو سنرى ملكو سنرى قودة تقل إسان افتهوني دبم سيسي، قودة تقل إسان أومو ربي ندبم سيسي يجو. أو يكون تكامو يوخن لمانيس دبن Awna lillaahi gargaara rabbiif tahuu kanaas ni dhabamsiise rabbiin keessa gargaarullee ni dhabamsiise jechuudha. Nam tokkolleen samii tanaa fi dachii tana keessatti ka waa uume hin jiru rabbi malee ammallee qooda tokkollee ka ilmi namaa takka wanni rabbii gaditti gabbaramtu ka uume tokkolleen hin jiru ammallee ka rabbi gargaaree tokkolleen hin jiru rabbiin kan hundaa'u dhabamsiise jechuudha waan isa malee jirurraa jechuudha. ولم يبقى لالقاه هنفني يجو وانت كلين مال ملي إلا الشفاعة شفاعة ملي خنا ربين شفاعة ilma namaatiif nama barbaaduuf kanne jechuudha. Shafaa'aa qofa ka rabbiin kanneef jechuudha. Fabayyana adda baasee fabayyana gargar baasee annahaa magantaan tun laa tanfa'u hin fayyaddu illaa liman adina lahu rabbu nama rabbiin hayyama isaaf godhe yoo taate malee. Nama rabbiin hayyama isaaf godhe yoo taate malee subhaanallah nam tokkollee hin fayyaddu jechuudha. Kamaa qaala ta'aalaa akkuma rabbiin ol tahe je'utti. Walaa yashfa'uuna isaan magantaa waa hin seenan walaa yashfa'uuna magantaa hin seenan takka magantaa isaaniif hin tahan illaa liman irtadaa nama rabbiin isarraa jaalate malee. Malaayikaan magantaa hin seentu seenuus hin dandahanii jechuudha. Illaa liman irtadaa nama rabbiin irraa jaalate takka nama rabbiin jaalate malee yoo taate malee jechuudha. Fabayyana rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gargar baase ilaal. Annahaa magantaan tun laa tanfa'u hin fayyaddu illaa liman adina lahu nama rabbiin isaaf hayyame yoo taate malee arrabbu rabbiin kamaa qaala ta'aalaa akkuma rabbiin ol ta'e jedhutti walaa yashfa'uuna isaan magantaa hin seenan illaa liman irtadaa yoo rabbiin nama isarraa jaalatu yoo taate malee nama jaalatu yoo taate malee malaayikaan abadan magantaa hin seenanii. فهذه الشفاعة مغنتان تنجي هذه الشفاعة مغنتان تن التي إسين سنو مغنتان سنو يظنها خن هرقو المشركون مشركوني خن هرقو أنها مغنتان تن لهم إسان افتاتو أمة ربي قد تقبرن سن أمة شركاء إسانيتف تاتو جأني خيادا سن هي إسين منفية أبمتو رجلات يوم القيامة قيا قيامة dhabamtuudha. Kamaa akkuma nafaaha akkuma dhabamsiisettiyu alqur'aan qur'aanni akkuma dhabamsiisettiyu maal jee man dhalladhi eenyu inni yashfa'u indahu rabbi biratti kama gantaa seenu illaa bi'izni hayyama isaatiin maletti akkuma jee rabbiin qur'aana isaa keessatti dubbatetti ammallee rabbiin subhaanahu wa ta'aala mootummaan takka magantaan ummata mushrikaatiif ummata kanaatiitu magantaa nuu seena Abdulqaadirii faan nuu seena Sheekana Huseeniin nuu seena akkasumatti illee Maariyaamii fi abaluu fi abaluun nuu seena Jibriiliitu nuu seenaa jedhanii warreen yaadu san rabbiin ni dhabamsiise jechuudha. Nafa Allahu jee barra. عفوا ربي فهذه الشفاعة مغنتان تنجلال التي يظنها خن هرقو المشركون مشركوني خن هرقو قا إسان قناتيتو وياك يامان فيدا مغنتان وسينا جاني ورين هرقو ترنسنجي مغنتاتنا أنها إسين مغن لهم إسان افتاتو دا جاني ورين يادو ترنسن منفية هي اسم منفية دبمتو رجلال يوم القيامة قيا قيامة هنجرت ججو كما نفاها كما ربين دبم سيستي القرآن قرآن إساقي ستي من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. وأخبر النبي صلى الله عليه وسلم أكما إرجما ربي صلى الله عليه وسلم ودي ستي أنه Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam ya'atii ni dhaqa, Rabbii isaa bira ni dhaqa. Fayasjudu ni sujuuda, lirabbihi Rabbii isaatiif ni sujuuda. Wayahmaduhu Rabbii isaa ni faarsa. Rabbii isaatiif sujuudee Rabbii isaa faarsa. Zamana dheeraa dhagaa hin beeku jee Rasuulli alayhi salaatu wassalaam hanga taate. Rabbii isaa faarsa, Rabbii isaatiif sujuuda. Gartee waan Rabbii kiyyatti faarsuu isaatu na qabsiisa malee jee ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam amma dubbachuu hin danda'u jee. Amna dheeraa tokko ergamaan Rabbii Rabbiif sujuudaaf jechuudha. Laa yabda'u ergamaan Rabbii hin eegalu bishafaa'ati magantaadhaan hin eegalu awwalan dura. Summa yuqaalu lahu isaan ni ja'ama. Ergamaa Rabbiitiin sallallahu alayhi wasallam. Eega zamana dheeraa tokko sujuudee Rabbii isaa faarsee booda Rabbiin gaa ومن الليل فتهجت به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. Gartee boortaa faarfamtuu san Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isa dhaabaa jechuudha. Kanaaf Rabbiin anaaf isinillee gartee magantaa ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam warreen arkatu Rabbi nu haa godhu. Akhiratti gartee akkuma yaa Rabbi bijaahi Muhammadin sadarkaa Nabi Muhammadin gartee darajaa Nabi Muhammadin ishfinii na fayyisi jechuun dhorkaadha jenne gartee addunyaa irratti ayyaana Nabi Muhammadiin ayyaana abaluutiin na fayyisi haadaa kullu shirk guyyaa qiyaamaati Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kan isaaf kennu jechuudha. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maal jedhaan yaa Muhammad sallallahu alayhi wasallam irfac ra'sak ol fuudhi mataa kee jaan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa mataa kee ol fuudhi jaan waqul jay dubbadhu yusma' jechi kee siif dhagahama yusma' ni dhagahamta jechi kee sun siif dhagahama jay waan feetu wasal gaafadhu kadhadhu tu'uxa ni kannamta siif kannama kadhadhu waan feetu washfa' magantaa seeni tushaffa' magantaan teetiis sirraa qeebalamti sirraa fudhamti magantaa seeni ja'a Rabbi subhaanahu wa ta'ala kana jaan jechuudha. وقال له أبو هريرة أبو هريرة رضي الله عنه نجي ربي دلقا غاري سرها جالته من أسعد الناس من أسعد الناس الرملكاوان نما بشفاعتك مغنتاخيتين أين يا إرجما ربي صلى الله عليه وسلم جئتي قافتي قال نجئين إرجما ربي صلى الله عليه وسلم من قال نما جئ لا إله إلا الله حق أن جبرمان هنجرو إسا ملئ الله ملئ خالصا حالك الكليساتهن من قلبه قلبي إساتر حالك الكليساتهن نما جئتو مغنتاخيان قيا قياما الرملكاوان نما إساجين فتلك الشفاعة مغنتان سن لأهل الإخلاص والرب قل كليس قفا فتاتي يجي بإذن الله سنو ور ربي قل كليس سنو حيما ربيتيني مغنتان سن خنمتي في يجو ولا تكون هنتات هن أرقمت لمن أشرك بالله نما ربي شريك قريف أبدا أبدا مغنتانتون ولا تكون مغنتانتون واهن أرقمت لمن أشرك نما شريك قريف بالله ربي نما شريك قريف أبدا شفاعتون هن أرقمت وحقيقيته حقيقان أغان مغنتاتنا أن الله رب سبحانه قل كلاوي هو إني الذي نسنو يتفضل خن تلا أولو على أهل الإخلاص ور إسا قل كليس عبادة إسا قل كليس الرد خطل أولو جي إني سنو هايا فيغفر لهم رب نأرار ما في سانف بواسطة جد جرى دعاء خدا من أذن له نما رب هيما قدي في ججو أن يشفع أكا مغنتا سينو في رب إساني واسطة جد جرى إساتيني رب. Isaaniif araaramee isaan kanaaf tola oolaa jechuudha. Maaliif jennaan liyukrimahu akka isaan kabajuufi. Rabbiin wayanaala ammallee akka gahuufi takka akka harkatuuf al-maqaama al-mahmuuda bootaa faarfamtuu san akka gahuufi Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaaf hayyama kanneefi magantaa seeniifi je'ee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sababaa isaatiin Rabbiin isaaniif tolaa jechuudha. فتلك الشفاعة مغنتان سن جلال مغنتان تم ترسول عليه الصلاة والسلام جيسون خالصا من قلبه تجيسا لال خالصا نما ربي فجج عبادة قل ليس قلبي ساتر نما لا إله إلا الله تنا قل ليسيتو الرميل كوان نما إسا مغنتات أيام كان جيسون مغنتان سن لأهل الإخلاص والرب عبادة قل ليس قفاف تاتي بإذن الله أيام ربيتي نغرتي سنو والرمان ربي فجئ قل ليس خنو حيما ربيتي ملتي أبدا هن أركتني جتشو سبحان الله يا ربي نوخن يا الله والرجو ياك يا ماسن مجنتا ربي خنو في الراين لي ربي نوهقول إن شاء الله هايا ولا تكونوا مجنتان هن أرجمتو هنتاتو لمن أشرك نما ربتي لمن أشرك نما شريك قريف بالله ربتي نما شريك قريف هنتاتو إساني فين قنمتو يجو نما ربي شريك قريف أبدا إن قنمت وحقيقيته مجنتا لغا إسيدا مجنتان أن الله ربي قدان سبحانه ربي قل كل من تئساتي هو إني كعبادهن تحقق قدته الذي نسنو يتفضل خنتول أولو على أهل الإخلاص والرا إساف قل كل سرتي خنتول أولو أجرتي مجنتان لغا نسيتو تنيجو فيغفر لهم لال ربين تولا إسانيف أوليتي فيغفر لهم ربين إسانيف إفما قدافي يجو أينون بواسطة جدجرة وياك يا ماسنجا بواسطة جدجرة دعائي نما خدا من أذن له نما ربين هيما إساف قد أي يشفع أكا مجنتا سينوف مجنتا كسينو ربين نما هيما إساف قد إسانيفي سنيني ربي سبحانه وتعالى إساني فرار الله أكبر مالي في ربين إسا خنا مالي في أكنتي خنا قد ربين ليكرمه أكا إسا قدسو في لا ربين إسا قدسه أما اللي وينال أركا أركتوفي تكا أكا المقام المحمود بوتا فارفمتو سنقابو سبحان الله إرجما ربي صلى الله عليه وسلم إيجا إرجما ربي صلى الله عليه وسلم مجنتا قوتت إساتك أبايا تدرك يا ما سنرتي نم تقولين هنك أبو بكسنت ولا أنبيانيس ولا علمنا ماتيس ولا وهنتي هنركتني يجو إيجا جنة سينم بودا إيجا جنة سينم بودا إرجما ربي صلى الله عليه وسلم ورين عذاب خيس سيني نموني باسا أنبيوني نباسا ملايكان نباسني علمنا مات اللي نباسا يجو شفاعاتني نمبانو تقويا قياما دري قياما سنرتي نم تقولين هن أركتو رسول خيني عليه الصلاة والسلام إسمالي خاصة تنميساتي يجو مغنتان رسول عليه الصلاة والسلام قبن تكا دري قياما سنرتي ورا شفاعة إرقام ربي سن أركتو ربي نوهاقود لما فان حقاني في در جنة سينن مغنتا رسول الله عليه الصلاة والسلام سينن قبروتن ربي تيف أتشرتيس مغنتاني سينا سمبودا بدر باسودا نموتو نباسا يجو رحمة إساتيس وبليين إساتيس نباسا يجو هايا فالشفاعة مغنتان التي إسين نفاها خان أبمسيسي القرآن قرآني ما كان وانته جلال وانته فيها إسيسا كيستي مغنتا تاتي إسي كيستي شركون شركين تاتي سني ربين أبمسيسي يجو مغنتا إسي كيستي شركين كيستي تاتي سن ربين أبمسيسي يجو ولهذا قنافجت أثبت سبتشي سجرا الشفاعة مغنتا بإذنه حيم إساتيني سبتشي سيجو ربين في مواضع بوتا هدو خيزت بوتا هدو خيزت ربي مغنتان تي جئتي سبتشي سيجو. وقد لغت بين الدباسي غرغرباسي النبي نبيين صلى الله عليه وسلم أسين درتي يجو كان درتي قا دبتي جرا يجو أنها إسينتم مغنتانتم لا تكون هنتاتو إلا لأهل التوحيد ور توحيد ربي توكيتشوم سيف ملئ والإخلاص أما اللي ور ربي في عبادة كل ليس ملئ شفاعانتم إسانيف ملئ نمتكو في اللي هنتاتو. انتهى رميجرا كلامه كلامني أحمد بن تيمية أبو العباس أسرت رميجرا. فالشفاعة شفاعة مغنتان التي سنون فاها خن أبم سيسي القرآن قرآني ما كان وان مغنتا ما كان وان ته مغنتان سوان تاتي فيها إسي خيستي مغنتا سن خيستي شركين تنتاتي سن أبم سيسي شركي تخيست جرتو سن نم تقول هنكبو نم تقول نيس نركتو. ولهذا غناف جتش أثبت الشفاعة مغنتاني سبتشيسي ربين بإذنه هي ميسات في مواضع بوتا هدو خيست. وقد بين وقد تغرغر باسيجرا نبي ربي صلى الله عليه وسلم أنها إسينتن شفاعة لا تكون هنتاتو تكاين رقمتو إلا لأهل التوحيد نم تقو في الله هنتاتو لا تكون مغنتاتو نم تقو في الله هنتاتو إلا لأهل التوحيد والرب فتوكي تشوم سمالي والإخلاص أمالي والرب كل ليس عبادة ربي كل ليس ملي. انتهى كلامه كلامني أبا ابن تيمية رحمه الله أحمد ابن تيمية رحمه الله أبو العباس سرت الأمي. إن شاء الله تعالى اتفف نمو نجا أسمرت سنيجا إن شاء الله. يا أسرت نفقة. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا حي يا قيوم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا حي يا قيوم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا كريم يا الله.